Oduu Biziinasii waliin aanaa arjamaani. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa misooma avukaadoo godina Shawaa Bahaa daawwatan. Oomisha kanaaf haalli gabaa akka mijaatu simameera. Madiinaa Bayyana dabalata qabdi. Jilli Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaan durfam godina Shawaa Bahaa aanaa lummee ganda dibaan dibaa ooyiruu qonnaan bultoota avukaadoo misoomsanii daawwate. Qonnaan bultoonni avukaadoon isaanii daawwatames haalli gabaa isoo nu mijatee galiin arganu dachaa ta'a jedhu. Asumatti gabaa keenyatti yammaa 15 amma 20 itti gurgurra. Kara biraa isaan immoo kara 35 meeqatti gurguratan. Kan marra oduun 35 akka lafayyaati keenyaan dadhabbii keenyaan geenye bu'aa guddaa buufanne inni yaadna. Isaas immoo akka gabaa karaa alaatis maal naannoo mijeechan baay'ee itti gaafachaa jirras isaanis immoo mootummaanis haala isin mijeechina jechaa jiran. Baruma dabre kanarraa amma qarshii 1900 irraa gurgureera saawwanii qofa jechuudha. Garuu maayidha amma mootummaan illee sirriitti itti xiyyeeffannoo nu kennee nu hubate jechuudha. Wanni kun immoo waan dhaabbata osoo hin taane waan sharafa biyya alaarree argamsiisu waan ta'eef biyyaafillee waan fayyadu waan ta'eef kanaaf mootummaan xiiqii keecha galee gabaa biyya alaas haa ta'u kan biyya keessas haa ta'u haala akka nu mijeesse magaala Finfinneettis haa ta'u magaalota ollaa jiran magaalota akka biyyattiitti jiran keessatti akka raabsuu dandeenyu. Haala akka nu mijeessu. Godina Shawaabaatti oomisha avukaadoof xiyyeeffannoo kennameen lafa hektaara 104 misoomaa jiraachuu bulchaan godina Shawaabaa obbo Abbaabbuu Waaqoo dubbatan. Akka godinaatti naannoo hektaara 104 dura dhaabbatee sa'aatii kan akka argitan kan oomishaadhaaf qophaa'ee jira. Oomishni isaa kunis alergeedhaan walitti hidhameeti kan hojjetamuudhaaf karoorfame jalqabuma. Biyyi keenya akkuma bunaatii fi oomisha adda addaa alergiidhaan deeggaramtu avukaadoodhaanis. Biyya alaa erguudhaaf hojjetamaa jiru waan ta'eef avokaadoo nama argitan kun biyya alaa erguudhaaf hojii hojjetamaa jirudha jechaadha. Qonnaan bultoonni gatii dhamaatii isaanii akka argataniif kallattii ka'ameen oomisha isaanii gabaa biyya keessaa fi alaaf akka dhiyeessaniif hojjetamaa jira kan jedhan immoo hoogganaa biiroo qonnaaf qabeenya uumaa Oromiyaa obbo Dhaabaa Dabaleeti. Giddu galeessi gabaa akkuma beekamu gabaan avokaadoo jira garuu iddoo seentirii magaalaa keessatti lafa argatanii lafa. Iddoo itti gurguratanidha lafa ijaarratanii jechuudha. Kanaaf immoo adda baafnee amma qopheessinee jirra lafti gara iddoo 10 kan ta'u magaalaa Finfinnee keessatti qophaa'eera. Qonnaan bultoota kana ijaarree bifa ijaaramanii yoo kenneef rakkoo amma gabaa wajjin keessattuu iddoo itti gurguratan wajjin walitti hidhamee jiru hiikuun dandeenya yeroo gabaabaatti akka isaanii kana keessa galan goone jechuudha. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa abdiin biyyaa isin harka waan jiruuf jabaattanii hojjechuu qabdu mootummaanis waan hundaan isin cinaa jiraa jedhan. Humni guddaan humni dhugaan uummata keenya bilisa baasu isin amma yoo akkanatti cimtanii waan akkanaa modernaayiz gootanii agiroo piroosesingii keessa galtanii kan akkana yoo gootan kaapitaalistii dhugaan isintu ta'a jechaadha. Uummatas fudhatanii baatu. Investimentiidhaaf mootummaan lafa bilisa isinii kenna liqii mijeessina. Kana gootanii jennaan yeroo gabaabaa keessatti industiraalistiin dhugaan investorii dhugaan isin qabannee baana jechaadha. Bu'aa indaastirii gogaa irraa argamu guddisuuf xiyyeeffannaan hojjetamuu qabaa jedhame. Instituutiin misooma gogaa Itoophiyaa dhimma kanarratti qooda fudhattoota waliin mari'ate Leensa Baggalaa dabalata qabdi. Instituutiin misooma gogaa Itoophiyaa akkaataa oomisha gogaa fi kallee dabaluun bu'aa biyya argachuu qabdu mirkaneessuun danda'amuu fi bara bajataa 2013 toora xiyyeeffannoo seektarichaa irratti qaamolee qooda fudhattootaa waliin Finfinneetti mari'ateera. Itoophiyaan qabeenya horii beeladaa miiliyoona 61 ol akka qabdu ragaaleen ni mul'isu. Haa ta'utii qabeenyi kun sirnaan misoomee gabaaf waan hin dhiyaanneef bu'aan barbaadamu argamuu hin dandeenye jedhan ministeri daldalaaf indaastirii obbo Malaakuu Allabal. Industiriin kun qabeenya gogaa jiru fayyadamee sharafa alaa argamsiisuu fi carraa hojii uumuutiin hanga barbaadamuu miti. Kun kan ta'eef qulqullina irratti rakkoo jiruuni. Horii dhaabbii gaarii hin qabne qaluun yeroo qalmaas eeggannoo gochuu dhiisuun adeemsa oomishaa fi bulchiinsa waarshaatti hudhaan jiru cimaadha. Kana furuuf ammoo qaamolee dhimmi ilaallatu waliin hojjechuu fi hubannoo uumuutu barbaachisa. Ministeerri daldalaa fi indaastirii gogaa babal'isuudhaa fi kanneen waldaalee garaagaraan gurmaa'anii hojjechuu barbaadan maallaqaan bakka hojii bakka daldalaa fi walitti hidhata gabaa uumuufiin damee kana cimsuuf ni hojjetaa jedhan obbo Malaakuun. Daayirektarri olaanaan Instituutii Misooma Gogaa Itoophiyaa obbo Daanyaachoo Shifarraaw carraa dameen indaastirii gogaa qabu hubachuun barbaachisaa ta'uu himan. Qabeenya biyyi kun qabdu keessa bal'inaan kan itti fayyadamne gogaa fi bu'aa gogaa wajjin dhimmoota wal qabatanidha. Maaliif uummata guddaa qabna?
ummata biyya kanaa miliyoona 100 ol ta'ee jira. Namni kun hunduu caammaa kan uffatu yoo ta'e, salphaadhumatti caammaa miliyoona 100 ol nu barbaachisa. Carraa kana namni akka hubatu gochuudhaaf. Magaalaa Mojoo magaalaa warshaalee gogaa gochuudhaaf hojiin jalqabame carraa guddaa dargaggoota Oromiyaatiif qabatee akka dhufus obbo Daanyaachaw ibsaniiru. Akka waliigalaatti warshaaleen gogaa proses godhan 27 jiru. Kana keessaa gara 13 magaalaa Mojoo jiru. Warshaalee caammaa alatti eksporti godhan gara 24 qabna. SMO'ta dabalatee gara 2000 kan siqan SMO'n giddu galeessaaf xixiqqaan akka biyyaatti ni jiru. Egaa isaan kana hundaa ol immoo piroojektii kophee barattootaa, borsaa fi qabattoo barattootaa yuunifoormii gochuudhaaf jalqabne immoo ni jira. Kana keessatti Oromiyaa keessatti barattoota gara miliyoona 10 lakkaa'amutu jira. Kana hojiirra oolchina yoo ta'e barataan tokko caammaa 2 uffata yoo ta'e caammaa miliyoona 20 barbaada. Caammaa miliyoona 20 oomishuudhaaf dargaggoota meeqa meeqa carraa hojii meeqa uumuun akka danda'amu ilaaluun ni danda'ama. Rakkoolee damee kana keessatti mudatuu fi qaamolee qooda fudhattootaa hirmaachisuun barbaachisaa akka ta'e Itoophiyaan horii dhaabbii gabaa alaatti ergurra sona dabaltee gogaa fi bu'aa gogaa gabaaf dhiyeessuun dhimma xiyyeeffatu. Fannoo barbaadus jedhan. Jiraattonni godina Gujii Lixaa magaalaa Qaraccaa qaala'insi gatii jireenya isaan irratti dhiibbaa uumaa akka jiru eeruun akka furamus gaafatan. Tasfaayi Waaqtolaa. Jiraattonni magaalaa Qaraccaa tokko tokko gatiin midhaaniis ta'ee kan meeshaalee garaagaraa dachaan waan dabaleef jireenyi nutti ulfaateera jedhan. Xeefiin kaleessaa yoo bitannee daasifannu birrii 25 birrii 30 ture adda birrii 50. Zaayitiin kaleessa birrii 150 amma deemee gara 300 wayii deemeera 3 leetiriin jechuudha. Saamunni duraan birrii 10 ture amma birrii 20 birrii 25 galee jira. Rakkoo kana furuuf mootummaan to'annoo cimsuu qaba jedhan jiraattonni kunneen. Mootummaan osoo nuu to'ate. Mootummaan laalee irratti waan kanarra nu murteesse gabayaan kun gad bu'u qabaata. Daldaltoonni meeshaalee ijaarsaa dubbifne tokko tokko akka jedhanitti. Simintoon amma gara keenya birrii 950 amma. Torbaan tokko keessatti birrii 220 ture asam qarcaa irratti amma garuu 300 qorqoorroon. Sababiin daballii kana gatiin geejjibaa dabalu akkasumas bakka bitanirraa gatii waan dabaleef ta'uu imanii mootummaan warshaa fi mankuusaa irraa eegalee to'achuu qabaa jedhan. Mootummaan gabaa achi olaanaa jiru sun yoo to'ate faabirikaa jiru yoo to'ate daldaltoota jidduu kan keessatti asiif achi amma meeshaa qabataa magaazinatti kuufataa namoonni sun yoo mootummaan irratti hojjate. Furmaata rakkoo kanaatiif daldaltoonni jiraattonnii fi mootummaan wal ta'anii mari'achuu akka qaban jiraattonni tokko tokko ni dubbatu. Akkuma argitan kana suuqiin nu cufaadha. Namoonni akkuma kana qaala'insi gabaa kun dabalatuma deema malee gaafa cufamaa deemu kana wanti sirraa hin jiru. Sirreessuudhaa fi maalti godhamuu qabu tokkoffaan daldaltoota kana yaamanii mari'achiisu. Kantiibaan magaalaa Qarcaa obbo Baatuu Siidaa. Gatiiwwan. Meeshaalee ol ka'an kanarraa ka'ee koreen teeknikaa gaafa laalu meeshaaleen baay'ee dacha'an kadabale haga yaaddame ol kadabale hubatee koreen kun ammoo tarkaan fuwaan bulchiinsaa fudhannee hojiin tasgabbii uumuu ammaa kan uumamaa jira. Gabaasa qindaa'eef Tasfaayee Waaqtolaa Gujii Lixaa Bulee Horaati. Oduma kana wal fakkaatuun jiraattonni magaalaa Shaashamannee qaala'insa meeshaalee bu'uuraa irratti uumame furamuu akka qabu gaafatan. Bulchiinsi magaalichaa rakkoo kana furuuf xiyyeeffatee hojjechaa akka jiru beekse Habiib Adam. Jiraattonni magaalaa Shaashamannee tokko tokkoon daldaltoonni meeshaalee bu'uuraa fi daldaltoonni daldala shaqata garaagaraa irratti bobba'an sababa ga'aa malee gatii waan dabalaniif haalli jireenyaa yeroo gara yerootti nutti ulfaachaa jira jechuun komii qaban OBN itti himan. Meeshaaleen baay'een isaanii dabalu jira nama. Meeshaaleen baay'een isaanii haa saamunaa birrii 25 galee saamunaa qara birrii 15 hin bitatu sanuu ka birrii 15 hin bitatu nama waa qabu xiqqoo. Qaama wanti gariin dhoosaa hojjetaa miti qaamni seeraa faana dha'ee akka wanti sun gabbu akka namni faayidaa hojii argatu akka taasifamu. Meeshaalee hedduun isaanii gatiin isaanii dabalee akka jiruu fi kanneen ammoo akka shunkurtiif. Zayita fakkeenyaaf zayita kana gatiin isaa hanga tokko torbee kana keessa gadi bu'ee kan jiru ta'uudha kan warri bitatuuf gurguratu nutti hima jiru. Birrii 330 kan ture yeroo ammaa kanatti birrii 315 hanga gadi bu'ee ta'uu isaati. Zayita kanarratti uummanni komii guddaa kaasaa kan tureef guyyaa lamaan kana keessatti gatiin hanga kana gadi bu'uu isaas fooyyee ta'uudha kan jiraattonni nutti himan. Kaleessa biteera abbaan shanii 550 amma 520 naan jaalli. Kun garaagarummaa guddaa. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Shaashamannee obbo Guutaa Laachuree qaala'insa gatii meeshaalee garaagaraa wajjin wal qabatee komiin jiraattota irraa dhiyaachaa jiru sirrii ta'uu himanii rakkoo kanaaf hundeen furmaata kennuuf qaamni dhimmi ilaallatu hundi yeroo kamillee caalaa qindoominaan hojjechaa kan jiru ta'uu himan. Iddoo tokko tokko irratti tarkaanfiinsa akka fudhatamu erga taasifameen booda wanti amma fooyyaa dhufee jira. Keessattuu oomisha naannoo keenyaa kan qotee bulaan keenya oomishu irratti.
gatinisa gati bakka arman duran gurguraa turetti karasitti gad bu'aat kan jiru jechaala. Kun xaafii irratti gatiinisaa gad bu'uu jalqabee jira. Shunkurtii irratti gatiinisaa gad bu'aara. Timaatimii irratti oomishaalee naannoo irratti oomishamaa kan qotee bulaa irratti gad bu'aat kan dhufu. Meeshaalee ijaarsaa bu'aa oomisha warshaalee ta'an ilaalchisees hordoffiif to'annoon sadarkaa biyyaa fi naannootti godhameen jijjiiramni argame hanga gadi bu'utti ammas hanqinni kan jiru ta'us guyyoota lamaa fi sadii keessatti furmaata kennuuf haaltureewwan barbaachisan kan xumuraman ta'us obbo Guutaan dabalataan ibsaniiru. Bifa haaraatiin warra simiintoo raabsu, warra humna qabu, warra magaazana qabu, warra konkolaattota qabu. Akka magaalaa keenyaatti adda baafneet magaalaa kanaaf akka raabsan kaleessa koree keenyaan laallee murteessinee ol dabarsinee jirra jechuudha.